Namni liqiin irra jirtu kan liqiisan galchuu dadhabe ergamaa rabbiirra salawaataa heddummeessu akka rabbiin isarraa galchuuf. Namni yaanni itti jiru kan yaanni isaa itti heddummaate itti ulfaate ergamaa rabbiitirra salawaata heddummeessa akka rabbiin si furuuf. Namni diliin itti heddummaatee diliin tarkaanfachuu isa dhoorkite ergamaa rabbiirratti salawaata heddummeessa akka rabbiin siif araaramu. Maali ragaan keeyoo naan jettan gurbaa tokko ergamaa rabbiitiif dhufee yaa ergamaa kiyya ani zikirii tiyya tokko afuraffaa sirrattiin salawaata buusaa jeen. Ergamaan rabbii tolchite ammoo yoo sanirra idaate irra siif caalaa jeen. Haya ergamaa kiyya zikirii tiyyarraa cinaa sirrattiin salawaata buusaa jeen. Ergamaan rabbii tolchite ammoo yoo sanirra idaate irra siif caalaa jeen. Haa ergamaa kiyya zikirii tiyya cufa sumarrattiin salawaata buusaa jeen. Duba ergamaan rabbii hoggusan diliin teesiif araaramamti liqiin teesirraa hafalamti yaada hundarraa hafuura fudhattaa jeen. Allaahumma salli wa sallim alaa Muhammad. Nutis kanaan wal qabsiisnee seenaa gurbaa rasuularratti salawaata buusee rabbiin deenyi isaa irraa hafale seenaa dhugaa takka isiniif himuu barbaanne hanga dhuma viidiyoo nu wajjiin tura. Namtichi kun liqii nama hedduurraa liqeeffatee liqiin namaa irratti wal geesse. Namni isaaf liqeesse hundi isa gaafachuu eegale. Namni isa gaafachuu heddummeesse akka liqii deebisuuf. Garuu inni liqiin namaa hedduu waan irra jirtuuf deebisuu hin dandeenye. Duuba yeroo filannoo dhabu murtee takka murteesse. Isiinis gurbaa tujjaaraa tokko bira dhaqee diinaara 500 irraa liqeeffachuudha. Diinaarri 500 liqii isarra jirtu hunda kafalti. Kan kun hoggaa liqeessuuf booda yeruma san gaafate yoom naaf kafalta liqii tana jeen. Guyyaa akkanaa akkanaa ja'anii wal ta'anii adda deeman. Maallaqa irraa fudhatee deemee liqii isaa hunda firraa kafalee maallaqni hundi harkaa dhumee haalli isaa daran itti hammaate. Jidduma tana guyyaan gahe guyyaan liqii gurbaa tujjaarchichaa itti deebisu. Gurbaan abbaan maallaqaa dhufee gaafate. Ha maallaqa liqeeffate kun akkana jeen. Wallaahi waan takka hin qabu. Waan takka irraa naan hafne maallaqa sanirraa jeen. Gurbaan tujjaaraa kun hoggaa akkana ja'uun firraa dubbii gama mana murtii geesse. Manni murtii isa yaame. Maaliif hin kafallee liqii gurbaa kanaa jedhee gaafate. Ani wallaahi waan takka hin qabu kanumaafii jedhe. Duuba manni murtii akka inni hidhamu murtii itti kanne hanga liqii gurbaa kanaa kafalitti. Gurbaanis eega hidhamuu nan murteessite. Hanga borutti naaf obsi galeetii warraa fi ilmaan kiyyatti dhaammadhe haala kiyyas itti himee san booda boru deebi'a akkan deebi'us waadan siif galaa jeen. Abbaan murtii gama isaa millatee akkana jeen. Akka hidhamtu sin murteeseetin jira. Maaltu na beessisa akka ati boru deebitu eenyutu asii siif taha jeen. Gurbaan usee callisee xiqqootti yaadee waasiin kiyya rasuula rabbiiti sallallahu alayhi wa sallam jeen. Yoon ani boru sa'aati jettetti dhufuu baadhe ragaa natti bahi ani ummata Muhammad irraa himiti jeen. Abbaan murtii dhaggeeffatee ajaa'ibee dubbii tana namni dhugaan mu'mina hin tahin akka hin jenne galee fi gallakkisee deem jeen. Gurbaan gara manaa galee waan tahe jaartii isaatti himee manni murtii waasii rasuulaatiin sallallahu alayhi wa sallam na gallakkise jeen. Jaartiin gaafatte waasii kee rasuulaa ergamaa rabbiiti sallallahu alayhi wa sallam ee jeen. Duuba akkana jetteen taa'e arra waasii kee irratti ergamaa rabbii sallallahu alayhi wa sallam salawaata rabbuu saabunaa jetteen. Daawwattoota keenya kabajamo laala akkamitti akka rakkoon itti furamtu barakaa salawaata ergamaa rabbii irratti buusuudhaatiin. Salawaata buusaa bulan hanga hirriibni isaanii kututti hirriibni isaan fudhatee rafan. Gurbaa kanatti ergamaan rabbii sallallahu alayhi wa sallam manaamaan itti dhufee arke. Akkana jeen yaa gurbaa ganamni hoggaa gahe dukkaana abaluu dhaqe ergamaan rabbii sirra salaammata. Ammallee liqii gurbaa kana irra jirtu irraa hafalii abaluuf siin ja'a je'iin jeen. Akkamittin si dhugoomsa yoo siin jee akkana jettaan ati ergamaa rabbii irratti halkan hunda salawaata yeroo dhibba buufta ammoo halkan edaa kana ni dogongorte lakkoofsa keessatti dhibba hin guunne garuu nabiyyiin akkana siin ja'a guutuu tiheen nu bira gahee
osoo hin irratin je'iin je'e. Hoggaa ganamatti dhaqee gurbaan kun akkana ja'uun gurbaan kun bo'ee maallaqa beetalmaal irraa baasee diinaara 500 kannee fi liqiitee tanaan kafali je'een. Maallaqa isaa irraa ammoo diinaara 250 kannee fi gammachiisee deem je'een. Gurbaan maallaqa fudhatee gama mana murtii deeme. Hoggaa achi gahu abbaan murtii fiigaa afaan bahee wallaahi ergamaa rabbii sallallahu alayhi wa sallam manaa baanin arke sababaa kan keetiin. Sababaa barakaa teetiitiin arke. Akkana naan je'e yoo gurbaa kanarraa liqii isaa tana kafalte guyyaa qiyaamaa siif geenyaa je'een diinaara 500 baasee kanneef. Isaanumaa kanarra jiruu gurbaan liqii irraa qabus dhufee ol seene. Wallaahi sababaa keetiin ergamaa rabbii manaa baan arke yoo gurbaa kanaaf dhiifama goote guyyaa qiyaamaa diliite dhiifama siif goonaa naan je'e je'e diinaara 500 baasee hadiyyaa kanneef. Allaahu akbar. Allahu akbar. Duboo obboleeyyan islaamaa gurbaan kun liqii diinaarri 500 osoo irra jiruun manarraa bahe diinaara 4000 mana gale sababaa salawaata ergamaa rabbiitirra sallallahu alayhi wa sallam buusuudhaati. Ergamaan rabbii sallallahu alayhi wa sallam akkana jaa وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة نم نقول يا قيامة أكان نديات نما أكان صلوات نرتب وسوجي إرقما ربي صلى الله عليه وسلم صلوات إرقما ربي تر صلى الله عليه وسلم بوسوخي آخرا قفا في متي دنيا رتسا كانت فايداك أبا اللهم صل وسلم صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على نبي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحاجات وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم تسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Daawwattoota keenya kabajamoo viidiyoo tanarraa akka barnoota guddaa fudhattee abdii guddaa qabna. Chaanaala keenya Naa'if Tiyuub YouTube gubbaarratti subscribe godha. Akkasuma peejii keenya Facebook irratti like godha. Naa'if Tiyuub subscribe godhuudhaan yeroo hunda of haaromsa.